Romot, nu vol intra. Bitootessa afur bara 2020 olmaan akkamii kabajamtoota dhaggeeffatoota keenya sagantaa raadiyoo BBC afaan Oromooti. Har'aaf kan qabanne keessaa lammiileen Kanaadaa Gondaritti to'annoo jala maaliif oolan? Oduu kan biraan ammoo dhimmi hidhaa guddicha Abbayyaa marii koongireesii Ameerikaa keessatti ka'uusa? Days ago you participated in separate guyyoota muraasa dura walga'ii addaa ministeroota dhimma alaa fi bishaanii Masrii fi Sudaan waliin gootanii turtan. Ameerikaan loogiirraa bilisa ta'uu ishee mirkaneessuuf maal gochaa jirtu? Abaa'oon sodaa mudannoo bara chaartiraa ittiin biyyaa ba'ee qaba kan jedhuu fi gaafa hoggansi Abaa'oo to'atame kan raawwate yaalii ajjechaatti kan jedhu laalsee gaaffiif deebii taasifne qabna. Qopheessaan Hamzaa Huseen kan isinitti himu Zalaalamtuu Addasaati. Torbee darbee naannoo Amaaraa magaalaa Gondar keessatti lammiileen Kanaadaa 13 fi lammiileen Itiyoophiyaa 2 to'annoo seeraa jala oolanii turan. Hoogganaan qajeelcha poolisii magaalaa Gondar Komaandar Ayyeelliin Taakkalaa namoonni kunneen maaliif akka to'ataman BBC'tti himaniiru. የታዘበት ምክንያት በቀበሌ 18 ማሪዎች ላይ ትምህርት ቤት ላይ ሰበቢን ነሞን ኩነን እጥን ቀበመን መነበርኖታ ገንደ ኩርሰደ ከሰት ተርገሙ ከሰት ቆርጨ የሮን ይረደርበ ራብሱ ሳኒቲን ደዋጎ ሰገራገራ ከየሮን ሳ ይረደርበ ሄዱሚናን ቆዳትረን ቆርጮኒ ሳን ሂራትረን ሄዱን ሳኒ ከየሮን ሃንገ ወጋጃ ይረደርበ ፋድ ነሞተ ቆርጨ ከነ ፍዳተንቱ ኤሩኑፍ ከነን ኤሩ ከነራ ከውን ኑቴስ ምርከኔ ሱደንዴኘር ኦዴፈኖ ከነ ኩመደገኘን ኦጌይን ፈያ ከቆራ mirkaneessan gooni. Erga qorichoonni kunneen kan yeroon irra darbe ta'uu mirkaneeffanne booda namoota kunneen seeraan to'anne. Namoota dawaa kana fudhatan ammaaf rakkoon mudate jiraachuu dhiisuu mala. Fuulduraaf garuu miidhaan dhalachuu danda'a jennee sodaan isa ogeeyyii fayyaatu adda baasu. Kanaan dura namoonni kunneen hojii isaanii inni ijoon deeggarsa uffataa fi kanneen biroo gochuu ture. Dhufaatii isaaniis kanumaaf ture. Sana keessa gocha kana raawwatan qoricha wayita barattootaaf kennaa turan meeshaa fayyaatti fayyadamanii qoratanii osoo hin taane afaaniin gaafatanii qofa ture. Kanaafuu hanga murtee argatanitti namoonni kunneen to'annoo poolisii jala akka oolan manni murtii murteesseera. የምርማሪ ፖሊሶች የጊዜ ቀጠሮ ጠይቀው ተጠርጣሪዎች ፍርድ ቤቱም ማረሚያ እንዲገቡ ትእዛዝ ሰጥቶ ማረሚያ ቤት ስመዋል። ካንታኑትን ሞ ኤርጋ ወይረሬ ኮሮና ቫይረስ ኤገሌ አስፈድን ኢማልቶተ ዳንዴ ቅሌንሳ ኢትዮጵያን በላሊፍ ቀበን ሄራቴራ ጀደን ሆገና ውላና አንዳንዴ ቅሌንስቻ ኮሮና ቫይረስን ይሮ አማ ነሞተ ኩመ ሰገልተመ ቀበጅሩ አዱኛት ያደው ጉዳ ኡሜራ ሐምዛ ሁሴን ገባሰቀባ erga weerarri koroonaa vaayirasii lubbuu namoota 3000 olii galaafate dhalate booda fedhiin imaltoonni xiyyaara Itoophiyaan balali'uu harka 20 irrachuu hoogganaa olaanaan daandii qilleensaa Itoophiyaa obbo Tawaldee Gabramaariyaam himan. Obbo Tawaldeen kan akka jedhan yaa'ii aviyeeshinii Afrikaa roobii har'aa magaalaa Finfinneetti eegale irratti baatii guraan dhalaa darbe qofaa keessatti sababii koroonaa vaayirasiitiin balaliinsa waan hir'isaniif daandiiwwan qilleensaa Afrikaa doolaara miiliyoona 400 dhabuu isaanii to'ataan daandii qilleensaa idil addunyaa beekse. Daandiiwwan qilleensaa Afrikaa hedduun erga weerarri na virus egale boda gara China balali'uu yoo adda kutan kan Itoophiyaa itti fufe. Fedhiin imaltoonni xiyyaara Itoophiyaan imaluu kahirrateefis daandiin qilleensaa Itoophiyaa guyyuu gara China waan balali'aa jiruuf ta'uu akeekan obbo Tawaldeen tatamsa'ina vaayirasichaan walqabatees daandiiwwan qilleensaa biyyoota akka Tanzeeniyaa, Mauritius, Madagaskar, Rwandaa, Morocco, Masrii fi Keenyaa balaliinsa gara Chaayinaatti taasisaa turan dhaabaniiru. Hanga ammaattis Masriin, Tuniziyaa, Aljeeriyaa, Naayijeeriyaa fi Senegaalitti namoonni vaayirasichaan qabamuun isaanii mirkanaa'uu kan gabaafame yoo ta'u biyya Afrikaa kamuu keessatti dhukkubni kun haala weeraraatiin hin mudanne. Xaaliyaanii keessatti yoo xinnaate namoonni 2260 koroonaa vaayirasiin qabamuun isaanii kan mirkanaa'e yoo ta'u namoonni 79 ammoo sababiidhuma kanaan du'aniiru. Balaa hammaate kanaan biyyattiin manneen barnootaaf kolleejjiiwwan cufuuf yaadaa jirti. Koroonaa vaayirasiin UK keessattis namoota 85 qabuusaa mirkanaa'eera. Akka addunyaatti lakkoofsi namoota koroonaa vaayirasiin qabamanii 1900 caaleera jedha dhaabbatti fayyaa addunyaa. Sagantaa raadiyoo BBC afaan Oromooti. Oduuwwan gaggabaaboon isinitti hima. Yuunivarsiitii Walloo Instituutii Teekinooloojii Komboolchaatti walitti bu'iinsa barattoota 2 gidduutti mudateen lubbuun barataa tokkoo darbu yuunivarsiitichi beekse. Barattoonni kan walitti bu'an guyyaa kaleessaa mana puuliitti ta'uu kan beekse yuunivarsiitichi barataan shakkames to'atamee qorannoo jala akka jiru ibseera.
Bataskana Katoliki Ertrad imma dure mana amanta Katoliki Ethiopia mudatirat iwajirad immota amanta biyatira ibsagafati. Abuna Abdrane Yesus torbe darbe saati kurajaf bufatat iyara asmarati irga tursifamani boda Ertra kahin sened orkamani turan. Abba Abdrane Yesusif abbotin amanta isan walin turan kan gara asmarati imalan turan sirna kabaja bataskana akidane murati Ertra tiga gefa murati hirma chufture. Misensonni mana mare Kenya 15 walgayu UN New York tigaggefa murati hirmachuf durgo guya 19 fudatan akamalake chadeb sangafataman conferencein imma dubarto tarate tiyefate gaggefa majedame kun soda corona virusin kan haqame yoto namotni hirmachuf qopan tokonto kun sani dollar kuma 12 ol fudatani ture Gara dhimma ittaanu ticeena murteen Amerikan hidha haromsaa Ethiopia ilaalsuun dabarsite booda yaada walfalmisiisaa gamaa gamana kaaseera. Murtee dabarsaniin muddama keessa kan galan warri Amerikaa ammas furmaata fiduuf ni hojjennaa jedhan. Pirezidaantiin Amerikaa Donald Trump gita isaanii kan masriitti bilbiluun jaarsummaa isaanii cimsanii akka itti fufan itti himan. Dhimmi kun koongiraansii Amerikaas gahuun miseensotarraa gaaffiin mudateera. Gabaasa dabalataaf Hamza Hussein. Hidhi haromsaa guddichi Itoophiyaan laga Abbayyaa irratti ijaaramaa jiru erga eegalamee dhiibbaa inni biyyoota yaa'a gadi akkasumas naannoo irratti qabaatu irratti mariin geggeeffamaa turullee erga Ameerikaan jaarsummaadhaan gidduu galtee atakaaroo guddaan uumameera. Ji'oota arfan darbaniif biyyoota sadan Itoophiyaa, Masriif Sudaan marii isaa akka turte Ameerikaan marii isa dhumaa irratti bakka Itoophiyaan hin argamnetti murteen dabarsite immoo daranuu dhimmicha mata duree oduu addunyaa taasiseera. Ministeerri maallaqaa Ameerikaa bakka Sudaanii fi Masriin argamanitti haga waliigaltee ragga'amutti bishaan guutamuu akka hin qabne murteessee ture. Itoophiyaan garuu kun loogiidha jechuun inuma Ameerikaan ga'ee jaarsummaarra dabarte seera dhiibbaa uumu baasteen irratti fe'uu irraa of qusachuu qabdi jechuun akeekkachiiste. Murtee falmisiisaa Ameerikaan dabarsite booda pirezidaantiin biyyattii Donaald Trump gita isaanii kan Masrii Abdul Fattah al-Siisiitti bilbiluun biyyi isaanii waa'een hidha haaromsaa haga furmaata argatutti akka hojjettu beeksisan. Murteen Ameerikaan waa'ee hidha haaromsaa irratti dabarsite lammiilee Itoophiyaa qofa osoo hin taane lammiilee Ameerikaa birattis falmisiisaa ta'eera. Dhimmi kun inuma koongireesii Ameerikaa seenuun gaaffii kaasiseera. Miseensa koongireesii kata'an Stiven Horsford ministeera maallaqaa biyyattii Stiven Mnuchin amanamummaa Ameerikaa irratti shakkii jiru kaasuun gaaffii jajjabduu gaafatan. Miseensi kun akkas jedhan kabajamoo Mnuchin guyyoota muraasa dura walga'ii addaa ministeerota dhimma alaa fi bishaanii Masrii fi Sudaan waliin gootanii turtan qaama marii dhimma hidha haaromsaa Itoophiyaa turtan wiixinee garee seeraaf teeknikaa Masrii Sudaanii fi Itoophiyaa akkasumas yaada teeknikaa baankii addunyaa bu'uura godhachuun mootummaan dhimmicha loogiirraa bilisa ta'ee ilaaluuf yaada qaba jedheen amana. Biyyoota sadan dhimma kanarratti ijoo ta'an ilaalcha keessa galchuudhaan haa ta'u malee ibsi bulchiinsi kun baase kan wali hin simne fakkaata. Ministeri dhimma alaa Itoophiyaa biyyi isaanii dhimma guutiinsaa fi qabiinsa bishaanii hidhichaa irratti mariin taasifamu dhumeera isa jedhame hin fudhattu jedhanii turan. Kun haasaa fi walii galtee dhimma jabaa irratti taasifamaa jiru akka ta'e beektu. Nageenya walii galaa naannichaa irrattis dhiibbaa qabaachuu mala. Gaaffiin koo bulchiinsi keessan ilaalcha qaamoleen hundi walii galtee kanatti gammadoo miti jedhuuf qaamoleen hundi akka dhaga'amanii fi Ameerikaan loogiirraa bilisa ta'uu ishee mirkaneessuuf maal gochaa jirtu ka jedhu. Ministeri maallaqaa Mnuchin akkas jechuun deebisan. Galatoomi dhimmicha waan kaafteef baay'een gammade. Ji'oota arfan darban keessatti yeroo hedduun irratti dabarse naannichaaf dhimma murteessaadha jedheen yaada. Hidhichi naannichaaf qabeenya guddaa ta'uu mala namoota ibsaa hin arganne hedduuf anniisaa maddisiisuudhaan haa ta'u malee dhimma ijoo ijaarsaaf wabii bishaanii guddaa qabuudha. Biyyoonni kunniin waggoota 8 wal morkaa turanis walii galuu hin dandeenye. Miseensi koongireesii Stiven Horsford gaaffii isaanii akkas jechuun itti fufan. Namoonni loogiirraa bilisa ta'uu keessan akka hubataniif maal gochaa jirtu? Ministeri maallaqaa kunis akkas jechuun deebii kennaniif garee sadan waliin yeroo 10 ol walgeenyee jirra. Ammas qaamolee hunda walitti fiduuf yaallee jirra. Fooyya'insa guddaas fidaniiru. Itoophiyaan walga'ee yeroo darbee irratti argamuu dhabuu isheetti hedduu mufanne. Amma kan irra jirru ka Sudaanii fi Masriin jedhan nutis ka irratti walii gallu haga walii galtee irra ga'amutti Itoophiyaan hidhicha guutuu akka hin qabneedha. Sun ammoo dhimma wabii Sudaanota 1,700 ta'aniiru. Deebiin kenname kan isaan hin quufsine Stiven Horsford akkas jedhan yeroo koo qusachuuf dhimma kanarratti booda haasa'uu dandeenya. Akkaataa itti mari'attan loogiirraa bilisa yoo gootan Itoophiyaan ni deebiti jedhee yaada jechuun yaada isaanii xumuran.
Taten sambata darbe rawatame yali ajjechaw gansafi gorstota ulano dabicharratti rawatame taw abawun ibsahar akenne beksera umna warana hidaten werarain barbaachisne tu tasfame kanjedan misensi koreo jirawachistu abaw bo Mikael Boran gochar rawatame tartiba sera kan egate akkan turrehiman halatti to ataman wan hida kesatti isan mudate fi soda bara chartra abaw mudate qabdu kanjedu fi kan rattes isan dubisera ye sera kan egate inturre uffata poolisii Finfinnee uffatanii humna guddaadhaan hidhannoo cimaadhaan akka nama gahannoo cimaa tokko cabsuudha deemuutitti akka lolaatti nutti seenan malee akka poolisii waan tokko sakatta'uudhaaf yookaan nama to'annoo jala oolchuudhaaf deemuutti seera eeggatanii waraqaa humna murtii qabatanii nutti hin dhufne humnaan nutti dhufan rasaasan irratti dhukaasan sansalata sibiilaatiin nu hidhanii lafa nu ciciibsanii doorsisaa fi daddarbaa guddaa nurraan gahanii akka nama humna hidhatee jiru loluudhaaf deemuutti nutti dhufan rasaasas dhukaasaniiru namas rukutaniiru. Nama rukutu reebichadha moo maalidha? Harkaan daddarbachuu rukutuu sansalataa miduu ol ka'ii gattaa'ii ciisii maal jechuu kana jechaadha. Yeroo kana isin to'annoo jalaa ooluu fi waan diddantu jira moo maaliif daddarbaan kun isin irra ga'e? Wanti nu galuu dhibeeyyiisa sana miti to'annoo jala ooluu hin dinne ganama suuqiidhaan dhufanii ulaanutti rurrukutanii poolisiidhaan hin jennaan ulaa irraa banne akkuma seerri hayyamutti deemu seeneeti irraa banne nagaadhumaan irraa banne yeroo seenan garuu isaan wanni isaan raawwatan nutti iyyuu hin dubbatani dubbachuudhaaf mirga dubbachuu iyyuu nuun kennanii akka nama yakkamaa hamaa tokkootu akka nama yookaan lola irratti akka nama boojjanii tokkotti dhasaanii buqaban. Yaalii ajjechaatii kan jedhu ibsitanii ture akkamitti gara sanatti fudhattani? Akkitti gara sanatti fudhanne mana ciisichaa Jaal Abdii Raggaasaa keessatti rasaasa dhukaasanii Jaal Abdiin yeroo sanaaf mana keessan turre gadi ba'ee kan balbala irraa baneeyyuu isaa tarii Jaal Abdiin ifa ta'uu isaa fuulan beekam ta'aa jennee tuubannaa maaliif akka isaan mana ciisaasaa keessatti dhukaasan nuuf hin galle sanarraa kaaneeti jechaadha. Wanni rasaasin isaan dhukaasisus hin turre. Erga sin fuudhanii deemanii wanti sin irra ga'e jira? Anaa fi Jaal Kennataa Ayyaanaa miseensa Diniisa Baati Jaal Abdii Raggaasaa Lusadeen kana fuudhanii mana lafa jalaatti nu hidhanii guyyaa sana achi nu oolchanii Jaal Kennataan dhibee sukkaaraa qaba ture waan sanaaf illee ilaalcha hin goonee fi maal nyaattu maal nutti hin jenne akkasitti bakka hamaa nu oolchanii malee waan biraa kasanarraa hamaa nurra deellee hin jiru. Waan gaafatamtan yookaan qoratamtan addatti jira? Waan ni qoratamne hin jiru. Nageenya biyyaa warri jeetu isinii sababaa keessanii manni wal hojjechaa jira jedhanii isin qabanii nuun jedhe poolis komishinii Oromiyaa waajjirri poolis komishinii Oromiyaa. Abdii Raggaasaa waliitiin kan qabamtanii eessatti adda baatanii sana booddee maaltu ta'e? Naannoo Kiiloo jedhamu waajjirri humni addaa Oromiyaa keessa qubatu ni jira. Waajjirri mootummaan naannoo Oromiyaa itti dhimma bahu achitti nu hidhan andergiraawundi achitti anaaf Jaal Kennataa biraa fuudhanii deemanii gara biraa nu geessanii nuun jennu dhiisanii achitti adda baane Jaal Abdii Raggaasaa wajjin gorumsaa isaa dhannee gaafanne waan inni uffatu geessinee fi yeroo dhannee gaafanne nuti hin deemnu nuun jedhani lakki kaleessonni too asumatti biraa baagee jenneeni nu dhoksuu yaalanii achi booda ergee nuti warra kaleessasitti biraa baheedha jennee immoo isin booda baasanii hin beeknu nuti gara geessanii nuun jedhani. Ayyee abaawwan 92 aaluma mootummaa cimsaa keessatti wal dhabdee uumameetiin ka biyyaatti bahuutiif dirqame erga wal amantanii gara biyyaatti deebitanii haalonni akka jedhamanitti hin deemne irra deddeebiyyuutiin dhaabni keessan ibsaa tureera. Sodaa bara sanaa qabdu waan akkasii deebi'ee nu mudachuu danda'a jettanii? Haalli jiru haaluma bara sanaa fakkaata. Nutis murtiin keenya ejjennoon ittiin biyya kana dhufne wareegamni fedhayyuu mudatu asuma itti fufna waan kanatti fufsiifnee galmaan geenya fiixaan baasna jijjiirama eegalame kana malee dhiifnee keessaan baanu dhiibbaan fedhayyuu yoo jiraate wareegamni fedhayyuu yoo jiraate. Dhiifnee keessaan baanu murtii jedhu qabna waan ta'eef haalli sun hin beeku jennee abdannaa irratti hojjennee injifanna irra aannaa karaa sirriitu injifataa karaan gabaa karaan sarara dimokiraasii hin injifatu ni mohamaa. Kabajamtoota dhaggeeffattoota keenya sagantaa raadiyoo har'aaf qopheessan asumarratti xumurreeti kan jirru qopheessaan Hamzaa Huseen ture kan isiniif dhiyeesse immoo Anzaalaa Lamtaa Addasaatii boru walitti deebina halkan gaarii. Thank you.